Akam voltan kabajam tu terdahulu tu Prime Media Prime Media rau dua niro kanaf jenis branginya jal kabarat tangga foto lu. University Policy Ethiopia bakka presidentin Salork Zawdeen argamanit kondal tu ter Policy Legislature BC se. Mumem Ministera Dr. Abiy Ahmed yo voltani hujan Ethiopia berati ilman Kenya kadal chief nushaking Abu Jaran. Odubi yala kesa President Putin misailoni nuklara hidatan akom shaman ajaja dabarsan. Kuni nanga foto du Kenya dan mamugar oduban belbelumin ila luti dabarra oduban walin ancal saga madatin walin tura. Odu Kenya jal kabatin University Policy Ethiopia bakka presidenti Salork Zawdeen argamanit kondal tot Policy Legislature BC se. President Salork Zawdeen walitik abdu board university chafi minister hojifi ogumma addi mufariyat kamil commissioner itana commissioni policy federala general Malaku Fanta kondal tot policy dabalate kesumoni wamich tasfamif sirne ebicharra targamaniru. University kondal tot policy degree la mafa jal kaba gulanta furifi science faya kasmas damiwan bro lenjisatur ebc sera. Lenjitoni Somalia fi Sudan kibbarra kudalam kan nin har ibfaman kessat kan argaman tawu tajajil odu Ethiopia gabasera mumme ministera Dr. Abiy Ahmed yo waltani hojjan Ethiopia badat ilman Kenya kadal chief nushaking qabu jedan Dr. Abiy Ahmed hojile misoma magala dasefi nanno isheda wataniru jiratot magala dase kessa walitti baban walin mari achu tora media hawasuma isanin ibsaniru mari isanin bakka hundat hojuwan gaggari heddun hojjetama jirachu skasaniru Dr. Abiy yo waltani hojjan Ethiopia badat ilman Kenya kadal chief nushaking qabu jedani jiru Minister Dimma Ala Ambassador Taye Ask Sillasin Jila Parlamat Aliani Wali Mariatan. Jili Seneti Talianit President Dimma Ala Fi Commissioni Ittisa Senator Stefania Kiriskisin Durfam Walinis Mariataniru. Mari Isani Immotawalo Nannoafi Hariro Gamhedurat Mariataniru Jel Amira. Tum Samotumat Alian Ethiopiaf Dami Garagaran Tasajur Ambassador Tayin Dink Sifataniru. Hariro Biyota Lamani Yero Gare Yero Tigudda Chajrachu Ambassador Tayin Eru Ragan Minister Dimmalarar Gamin Mullisa. Jil President Shimallis Abdisan Durfam Aira Tibikiltu Ashara Magarisad Abe. Lid Oromia ke secara jiru Oromia kofoso hintan Ethiopia cesisas jalan jiru. Gabas Yerusalem Shimallis wala galit arra ergite buntu gutama katanut di city. Jilli Presidenti Bulchin Samotumana Noromia Boshmalis Abdisatin Durfamo Godina Wella Galita Ana Aria Gandalisabu Yeti Bikiltu Ashara Magarisad Abira. Sagant Charati Hasa Kantasan President Shimallis Motumana No Oromia Kormatile Foso Hinjil Benfati Roga Hundanu Rakwa Wasti Nagdi Hawasafru for Jicha to Rage Rajalan. Motumana No Kenya Gutan Darban Roga Hundanu Rakwa Wasti Nagdi Kesatuman Kenya Arsa Gudat Kafali Alot heddu dan buat cai heddu dan injifan nuar gatin rakko saat ini kacau keadaan dauf ini fatame karor rekopai karor asanin kesat tu kum normian kapdu kerana kita gule segoratin normian kesat jiran nawas ini negdia kerufuf kormata bidaf mergan nano kenya koratur itu isaf injil befatin rakko juru Hi kudaf, rakujur. Karena kalau si sudaf, ia fenolaran, sudah sama terujur. Gama protein lit oromia kesa cerang juru oromia kofafo sontane itu pihace sukan dan daudas ceraniru. Lit oromia rat, kesa tu cerang juru, cerang kuda. Lit oromia, oromia kofafo sontane itu pihagu tu, cesi su nanu dan daud. Rakko hasa di nakde nanu karena juru yoi kame. Haasi caf rakko ikamudun tan, rakko biyahi ku humni dandau, kesak kabau, cara kan umur. Isa kanaf motumang kenyat iefate kalatimaran, rakko kunakai katu, iefate ujicatu rujur.
Rakole nagenya godini chati umamani ni sawasni ba ye rakachatru kankasan president Shimelis umani oromo hire argati rati garagaru mawali kabaja walonta un biya chesusu akadanda huwachisaniru. Umani oromo hire amma argati kanarati garagaru mafi ekabate abasi asaja rati su chudanda. Hiricha tursisu fi hiricha tigar garamurati garu garagaru manjira chunkam. Hire nargamekun kamurna tokomiti. Hireen argame kun kan dhaaba siyaasaa tokkoo miti. Hireen amma arganne kun kan dhaloota kanaas qofa miti. Hireen arganne kun dhalootonni darban hundumtuu aarsaatti kaffalanii, abbootiin keenya itti salphatanii, akaakileewwan keenya itti du'anii hiree argannedha. Hiree arganne kana tikfachaa, hiricha irratti garaagarummaa jiru karaa dimokiraatawaa ta'een irratti dorgomaa uummanni akka murteessu gochaa, faayidaa uummata keenyaa sadarkaa olaanaatti ceesuudhaaf irratti hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Itti dabaluudhaanis pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan uummanni Oromoo duudhaa keessatti deebi'uudhaan hariiroo uumaa fi uumama waliin qabu cimsachuun biqiltuu dhaabaa fi kunuunsa dhaloota dhufuuf kaa'aa jiraachuu ibsaniiru. Ashaaraa magariisaa muummee ministeera keenya Looreeta Nagaa Addunyaa Dr. Abiy Ahmediin waggoottan darban labsamee keessattuu aadaa fi duudhaa uummata keenyaa giddu galeessa godhatee uummata keenya. Aadaa isaatti deebisuudhaaf, duudhaa ganamaa isaatti deebisuudhaaf, uumaa fi uumama faana waliigalee akka jiraatu gochuudhaaf hojii hojjetamaa jiruun waggoottan darbe bu'aa olaanaan dhufee jira. Kanarrattis addunyaan beekamtii guddaa nuuf kennee jira. Bara kanas ashaaraa magariisaa labsamee jira. Waan borutti hirkame, waan dhaloota utubu akka lafa qabatuuf waggoottan darbas hojjettanittu bara kanas biqiltuu hedduutu qophaa'ee jira akka biyyaatti, akka naannoo keenyatti keessattuu. Kana naamusa cimaadhaan jabaannee hundi keenya dhaabuudhaan egeree uummata keenyaa bu'uura egeree uummata keenyaa gochuudhaaf gaaddisa dhaloota dhufuu gochuudhaaf jabaannee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Bulchaan godina Wallagga Lixaa obbo Solomoon Taammiruu gama isaaniitiin godinichatti bara kana sagantaa ashaaraa magariisaatiin biqiltuun miiliyoona 300 fi miiliyoona 27 dhaabuuf karoorfamu eeruutiin biqiltuun miiliyoona 36 tajaajila nyaataaf kan oolu ta'uu dubbataniiru. Inishiyeetiiviyoon kanneen hedduu isaanii. Isaan kaan persentii 100 isaan kaan immoo 70 oliin raawwachuuf yaalleerra. Galma akka biyyaattis ta'e akka naannoo keenyaatti qabatamee jiru milkeessuuf biqilaa miliyoona 300 fi miliyoona 28 qopheessuuf karoorsinee persentii 99 yookiin miliyoona 300 fi miliyoona 27 qopheessinee guyyaarraa akka godina keenyaatti dhaabbii kan eegalchiisamuuf deemamaa jiru ta'uusaa hubachuun ni danda'ama. Biqilaa dhaabbiif qophaa'e kana keessaa lakkoofsaan miliyoona 36 qabxii 3 kan ta'e muduraa ta'uunsaa biqilaa dhaabnu kana adda taasisa. Jiraattonni godina Wallagga Lixaa aanaa aariyaa gama isaaniitiin ashaaraa magariisaan biqiltuu dhaabanii fayyadamu ta'uu kaasuun kunuunsa barbaachisus ni taasifnaa jedhan. Erga biyya kanatti biqiloonni dhaabachuuti kaanitu kaase ammarraatti irraa gargaaramaa jirra. Kanaan dura dhaabbatee ture karaa garaagaraatiin gurguramee mana barnootaa keenya jireenya keenya baay'ee jijjiiraa waan tureef ganda keenyas ammarraatti nu gargaaraa jira. Jijjiiramni kun erga dhufee wanti kun erga eegaleeti. Jijjiiramni guddaan namni fakkeenya dammumallee baadiyyaa keessa teenyee iddoo biraa damma yerootti barbaannu turreera. Bokkaanumtillee hongee jedhamu kun qaawwa guddaa nutti uumee ture barra. Amma bokkaa yeroodhaan argatamaa jira. Kanaaf waan guddaaf waan jijjiirama addaati jedhanii ilaala. Kunoo naannoo keenya akkuma ilaaltanii biqilaan dhaaburraan kan ka'e naannoon keenya nu magariisa'eera. Magariisa irraan ka'e bokkaa qilleensa gaarii argachaa jirra. Biqilaa tokko immoo misooma nageenya jenne. Hojii keenya sirriitti ajaja tokko malee akkuma dhageenyuun baanee hojii keenya boolla isaa baafnee biqilaa immoo dhaabnee hojjechaa jirra jechuudha. Biqilaa kana dhaabnee deemu duwwaa otoo hin taane bishaan obaasuudhaan, kellatti ijaaruudhaan, horiillee akkasinni gochuudhaan haala gaariidhaan yoo guddisne malee biqilaa dhaabu duwwaan gatii waan hin qabaanneef karoora akkasii qabna jechuudha dhaabnee guddisuudha. Dhaabu duwwaa otoo hin taane yeroo gara yerootti ilaalame biqilaan kun rakkoo inni qabu rakkoo jarmii garaagaraatiin wanti karimmaa balleessuu danda'a. Kanaatiif daagaa isaa sirreessinee deebinee haalota jiru. Itti barbaannee qoricha itti nannee yeroo dhagara yerootti hojjennee boriitti gargaaramuuf akka nu fayyadu beennee. Dhaabuun ga'aa akka inni hin taane hundumaaf ifaadha. Kanaaf kunuunsuu isaarratti dhaabuu caala kunuunsuu isaarratti yaada guddaa itti ilaallee hojjetaa jirra. Sagantaa ashaaraa magariisaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti godina Qeellam Wallaggaa aanaa Laaloo Qileetti eegalamuun isaa ni yaadatama.
پرزیدنت شمالس عبدیسان اجازه تجاجل بوفت فیا مقالا گلیسو داوتن. بوفنی فیا تجاجل کلکلو که نو کدندوف هندو تمسو اکقابو راما میجرا گواس یورسالیم شمالس بونتوگو تمکتانو تریسیتی. جیلی پرزیدنتی بلچین سموتو مانان نو ارمیا او بشمالیس عبدیساتی اندرفامو گودینا ولگلیتا مقالا گلیسو تی اجارس تجاجل بوفت فیا گلیسو فو یسوف جارمیت امرامی داواتی. داوانا کنراتی پرزیدنتی موتو مانان نو ارمیا او بشمالیس عبدیسان ارگادا برسنین موتو مانان نو ارمیا گودینا ولگا کستی پروژیکتو تا سبب رکونا گینیاتی ندان جتانی توران اکا اتفوفن تاسو سوراف تی افنو نیو جتا جلن. گودینی چتی گافلی آواسا دیوی ارگتانی فی کنگرف الراتی کانیف دیوی لچوف موتو man kopatus himaniru wogottan darban project 1 heddun egelamanijur rakko turen gagamer arsa bay est kafaller garu wano fi kenya wantef rakko fenu kunnamus itidedebina hecha itidedebina kanaf jottan darbed kindoftani qasa motuma fan oju masinu jettani namni bra ojetan jiru sinto jet نگینه کنه سینتو فیت کارا فندراس نگینه کنه سینما تو تیکس نما برامیتی است دبلور آنس موسمان نانو اورومیا جرو فی جرین او متاج جیروف بورالی مسوما ببل اساج راجرانی رو موتومان لتا کیستو سودان افساو سودان فانول کنم سیسه کوریدری مسوما گودا گوچو برباد اومیشنی قنا ما جنکون گبات یاچو کم ادنیا فانا درگومو کم کنا گوچو دف اینی جلقبا بورا مسوماتی داندی، ایبسا، نیتورکی، تلکومی، ایسات تانسه بیشان، فایا، برنوت، که نا اوجی موتو ما فید این گودان کم نکن. این نکن گویاتو کوفو گفتچون کم، که نا تک فتچو کم دوسین. ایسین که نا تک ستانی جنن میسو ما فیدون اوجی کن. گافی هم مکاستانیس، گافی سین ارافتانین کاسنس، گافی برود افوس موتو ما دیمسون افکو پار. پرزیدنت شمالس اجازه که نیست تجاجل فیا فوی سوتیف و جین هجت میکن ججبه فمتو ایروتین و که سرنی فیا او گمه کبانیتی فیا دموران دمیر اونفاتین حواس ایسانیتیف تجاجل کل کلو که نون ابا کبینیتو فوج چواک کبانی سیمانی رو. وانده سی تی بوفات فیا کنه کسی تر ارگینه بایی نگم مچیسه جرا فکینا گاری را کنی و رومیاتی دو عددات جل کامیرا دوندت کنه بلی سود افینو جنن تجاجل فیا کفویو هندی که نجوت ایفنو که نیو ججون را جراتا angkin nipsa kanjiran, kurca kanjiran, ugesa kanjiran. Ratu jecuk amna, jala-jala mu meshale amma galangkana kofoduntan, meshale dabalata galcuran humna bufatale fayyakana, jabesa jirama gudda fidudaf, jabanu jecudan dautun rajirata, wanta sitjal, kamikun wanna maja jabesu. Kambra warra ugesuta fayyak esatu ogummak abdan, teko so jetani jirama fidu barbadan, mutumma nano kenya, tajajila fayyak, sektar fayyak ratijuru, hikudaf, دامن اون فاک که کنن، اوجی کنار ترماته و بوافیدو وامبر بانوف که سطح استانداردی بیرون فیا کاون کامله اوجی فیارت اون فر آنو جتنیف مطمئن لیزی و گاکود انی را بلیس کرد ایلاف کپی سوداف کپی تو مرج نیچن. کنار فوگیسونی فیاس، اینفستیگوچو کابدو، آبودین کابینیاس اینفستیگوچو کابدو. هوگنان بیرو فیا رومیا دکتر منگستو بکلا کم حیسانی تین مطمئن نان رومیا تیه فنو سیکتر فیا فکنین پروژیکتو تا فیا کم لما اول توم رامون تجاجلاف اولو ایبسانی رو. مطمئن نان رومیا کرورا تیگی کبچودن او جیوان ببلا او جچاتو ریجر. او جین دمی اداد داتی رت تو جتو سیکتر فیا تیف گلتے گوداد. مالی فی دان دی روج را چوبا تے ابنی فیا کو باسا داب بچون دندو. بیشان اوج را چوبات، آبنی فیا کوباسات آب بچوندندو، فیانو متا گوتو تا اوندندو، کناف بورالی میسوما، نانو که نکه ساتو جتامان، اون دیسانی ولیتی دامانی، جروفی جرینج اومتا کینیا، فیا اومتا کینیا مرکانه سوانته، آناف اوجیوان اوجتامان اون دیسانی، گلته فیاتی، موسوما نانو رمیا و گوتنی دربانکانه کیسا، تیفنو سیکتر فیاتین کنن، پروژکتی ون کم الان معقول، تمرودن، هارا، گروجیت تگلچه جرا، آره گرو کنی بیساجور، آناف، بوفت فیا دورا طوره، کنچالو، تجاجل آنی ساتاو، گودین آنی ساتاو، باسی ساتی نی ساتاو، تجاجل اینی که نون، که ساتو کل کل نه تجاجل فیا، دواتی هارو لکه اینجا، هم بیسودن،
duati daiman kenya hambisudan gehe gudda kan qabu wan taif irradebe ummata ana kanatin ummata nanwa kanatin baga gammadan sinin jechun barbaad bufanni fayya ijarame kunis dabata fayya tajajile kulkullu kenu akkatuf hundu tumsu akkaqabus amamera Dambi dollon bakkarakko so hintane iddo mutanno raqoddatani dajedan hogganam biro barnota oromia dr tola bariso University Dambi dollo fi wajir barnota godina qella mollagga wolin taun mutanno waljijira dabile barnota nanno oromia raqufanif qodaniru gabas wajir communicationi godina qella mollagga mamada mayo katanu tdeessa Universityin Dambidollo fi wajirri barnota gurina qellem wollagga walin ta'un mutanno waljijirra dabbilen barnota nanno oromia irra dufanif qodan jilli hogana biro barnota oromia dr tola bariso ndurfamu managementi biricha akasumas dinin college won barsisota fi qindesitonni mannem barnota bulti adda gara gara nanno oromia irra argamun mutanno qodani tijirum Jilli hogana biro barnota oromia dr tola bariso ndurfamu managementi biricha akasumas diniwon college won barsisota fi qindesitonni mannem barnota bulti adda gara gara nanno oromia irra argamun mutanno qodatani tijirum Namoonni bakka garaa garaa irraa dhufanis daawwannaa isaanii kanatti gammaduun hojii baruuf barsiisuu cinatti taasifamaa jiru irraa muuxannoo arganne akka itti hojjennuuf baay'ee nu kakaaseera jedhan. Itti gaafatamaa waajjira barnootaa godina qeellem wallaggaa barsiisaa Tasfaa Bariisoo godinichatti dhaabbileen barnootaa jiran galma barnootaa qabame milkeessuuf akkuma hojjechaa jiran galii keessoo isaanii dabaluufis muuxannoo argatan kanatti fayyadamuu qabu jedhan. Mutanno jijjirraa guyyaarraa qindaa'e geggeeffamaa jiru inni jalqabaa'e keessumaayyuu kan cabiinsa barnootaa suphuudhaaf qulqullina barnootaa mirkaneessuuf xiyyeeffatameeti. Kunimmoo maalirratti xiyyeeffateeti inni jalqabaa galii keessoo manneen barnootaa galii keessoo dhaabbilee fi dhaabbilee barnootaa garaagaraa dabaluudhaan faasilitii manneen barnootaa guutuun kalaqa dhaabbilee keessatti rakkoo hawaasaa hiikuu danda'u irraa muuxannoon horatamuu danda'u. Ijoolleen barattootii hojjetaa jiran inni kunillee qaama muuxannoo jijjiirraa keenyaa ta'ee jirachuudha. Pirezidaantiin Yuunivarsiitii Dambidolloo Dr. Lataa Tasfaayee Yuunivarsiitiin isaanii hojiiwwan qonnaa qindaa'aa hojjechaa jiruun hojii baruuf barsiisuu cinatti galii keessoo isaa fooyyessuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhan. Hojiiwwan yuunivarsiiticha keessatti hojjetamaa jiranis muuxannoo hawaasaaf dabarsaa jiraachuu himuun gara fuula durattis kun cimee itti fufuu qaba jedhan. Koolleejotii fi yuunivarsiitotii naannoo Oromiyaa keessa jiran baay'inaan lafa qaban lafi kamiyyuu waa ta'uu hin qabu lafa qaban irratti oomisha geggeessuudhaan galii keessoo isaanii gabbisu mootummaarraa yeroo hunda qarshii eegotu hin taane of dandeenye galii keessootiin keessumaa riisoorsii barbaachisu kan akka kitaabaa ta'uu danda'a riisoorsii saalariif ta'uu danda'a waan adda addaa ta'uu danda'a isaan sana galii keessootiin cufuun akka danda'amu inishiyeetivii mootummaas waan ta'eef isa kanaaf agarsiistuudha jechuudha kan sila ilaalaa turre qurxummii paappaayyaa muuziif kan kana fakkaatan maasaa keenya keessatti yoo hojjenne salphaatti qarshii guddaa argachuu akka dandeenyu kan agarsiisu jechuudha inni kun muuxannoon kun immoo babal'atee kan itti fufu ta'uusaa dabarsinee immoo qonnaan bulaa keenyaan ga'uun teeknoloojii tiraansfer gochuun muuxannoo asirraa argatan deemanii yeroo galmaan ga'u jenne yaannu yaada barbaaduu danda'u sanyii barbaaduu danda'u isa kan akka yuunivarsiitii Dambidolloottin nullee hedduu isaaniitiif waadaa galaa jirra. Barnoota Oromiyaa Dr. Tola Bariso dhaabbileen barnootaa hojii baruuf barsiisuu biratti hojiilee fakkeenyummaa qaban hojjechuun dhaloonni waan barateef egereen muuxannoo qoddatee jiruuf jireenya isaa akka jijjiiruuf hojiin hojjetamaa jiru kun cimee itti fufuu qaba jedhan. Dambidolloon bakka rakkoo osoo hin taane iddoo muuxannoo irraa qoddatan taatee jirti jedhan Dr. Tola Barison. Dhaabbileen muuxannoo qoddatan hojii qabatamatti hiikuu akka qabanis dhaamaniiti jirum. Namni godina qeellamu laggaa Dambidolloo kana lafa rakkoo. Lafa nageenya hin qabne jedhee hubachaa ture jechaadha. Garuu jarri kun as keessa taa'ee wanti isaan hojjetamu hojjetaa jiran waanuma jaallalle kana jechaadha. Kuni tokko ijoollee isaanii ittiin barsiisu, galii isaanii maddisiisu, nyaata barata irratti meenoo barata irratti hin fooyyessu, jireenya qonnaan bulaa naannoo kana akkuma jiruun akkuma sanyii muuzii raabsaa turanii, biqilaa asitti argamu kana gosa adda addaa raabsaa turanii, asitti amma booyyee horsiisaa jiru. Kuni yuunivarsiitiin yookiin dhaabbileen barnootaa qabatamaan akkamitti lubbuu yookiin jireenya namaa akka jijjiiran galii akkamitti akka maddisiisan ijoolleen asitti barataniillee akkamitti akka baratan waan qabatamaan arginu jechaadha. Kanaafuu namni amma muuxannoo biyya alaa biyya fagoo deema. Dambidolloon iddoo muuxannoon irraa qoodamu ta'uu isheetti baay'een gammadee kanaaf jarri keenya kun asii gaafa deemanii ilaalanii hafuu qofa odoo hin taane
kanafu kan hujin hujjanit argisif na jede namana icha gabasni kindaye ka wajira communicationi godina qellem wallagatim addis media network channel ihara amn plus jedu egalchi se amn afanot biye kessa shanifi afanot biye ala lam kan hujjatu taun ibsame jira bontu gutama dabalata qabdi አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ኤኤምን ቻናል ይሃራ ኤኤምን ፕላስ አዲስ ታሌንት ሾፊ ብራንድ ይሃራ ኤኤምን ኤገልቺ ሴም ካናንድራ ሚዲያን አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ኤኤምን አፋኖ ተብየ ኬሳ ሸኒፊ አፋኖ ተብያላ ለማን ሆጀቻ ቱሪራ ጉያራስ ሚዲያች ቻናል ይሃራ ኤኤምን ፕላስ ጀደሙ በከው ገንቶኒ ኦላኖ ፌደራላፊ መጋልቻ አርገመንቲ ኢፎም ሴራም ሰገንት ቸረቲ ካናርገመን ካንቲባን ቡልቺን ሰመጋላፊ ፍርኔ አዲ አዳነች አቤቤን አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ቴክኖሎጂ ባርቸ መዳሉን ሁምነናማ ጉማኒፊ ናምሳን ሚራ ተጃጅልቱ ማቲን ኡመተ ተጃጅሉፍ ቆፒ ተውሳ ሰገንታቲ አገርሲ ሴናጅረን የአዲስ ሚዲያ ኔትወርክ በአዲስ መልክ ተደራይቶ ራሱን አጠናክሮ ሊያገለግላችሁ ዝግጁ መሆኑን ባበሰረበት ፕሮግራም ላይ ስለተገኛችሁ እንኳን ደህና መጣችሁ ማለት ወዳለው ስለተገኛችሁም እናመሰግናለን አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ቢፋሃራን አበቴ ኦፋሮምሱን እስንተጃጅሉፍ ቆፒ ተውሳ ሰገንታይ ፎምሱረት አርገሙ ከሰኒፍ በገነጋን ዱፍተን በገገመደን አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ቴክኖሎጂ በርቸ መዳሉን ሁምነነማ ኦጉማ ፊናምሰ ሚራ ተጃጅልቱማ ኡመተ ተጃጅሉፍ አከሱመስ ሰገሌ ጠሎታ ተውሳ ጫልማቲ አገርሲሱፍ ሰገሌ ባይ ኦሊታውን ካራፎ ያአተን ተጃጅሉፍ ቢፋሃራን ቆባውን ሰገንታ ቻናሊ ሃራ ደበለታ ኢፎም ሱረት አርገምኒር መጋሊፊንፊኔ መጋላጅራቱን ሄዱ ከሰጅራተን መነሰቦታ ፊሰብለሞተ ሁንዳተኡን ዲፕሎማቶን ሄዱን ከንከሰጅራተኒፊ መጋላ ጉዶ አፍሪካ ተኡሼ ከኡምሰጉደቹኒስ ሚዲ ቸቢፋሃራፊ ቆጲ ሃራን ኦፊጃሬ ኦዴፈኖ ደቀብሲሳ ጅራቹኒፊ መደ ኦዴፈኖ ተኡንሳስ ሰገንታ ኢቲ አርጊሲስኔዳ ደበለታንስ ወጂሌ ኤገለመን ጫልማቲ ተርካንፈቺ ሱዳፍ ጌን ሚዲያሌ ኦላናተው ኤረኒ ሁንድኑ ወሎምናን አበቹ አከቀቡ ዳማኒሩ ከተማችን አዲስ አበባ እየጸዳች እያማረች መጋል ከኝ ፍንፍነን ቁልቁሉ ሚደግዱ ዋንቶ ተኢጃን ኢላሉ ቆፋ ኦሶ ሂንታኒ ጅሩ ፍጅሬኝ ጅራቶ ተከኛ ሄዱን ጅጅራማ በካፊ ማናጅሬኛ ፎየአት አከሱመስ ሃለ ጅሬኛ ፎየአት ጅጅራሙረት መጋል አርገምቱላ ጅጅራምኒ አዴም ሰዮሙተው ኢሰሚልከ ሱፊስ ተታፊ አዳዳ ታሲሳጅር ተታፊ ታሲሳጅሩ ከነስ ከሚልከ ሱደንዴኙ ሁንዲ ከኛዩ ቱምሳዮ ጀነደ ኡመኒ ከኝስ ኦዴፈኖ ስሪዮ አርገቴዳ ኡመተ ከኛ ፎጂሌን ሆጀተ ማጅራን ጫልማት አከ ኢሳኒፍ ገሉፊ ካንኮ ጀቹን ኩኑን ሱፊ ብረዳበቹን ከንደንዳሙ ሚዲያሌት ዮፈየደመኒፊ ወሎሚናን ዮሆጀተን ቆፋዳ ሆጅራ ወቺሳ ኦላናን አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ኤኤምን ኦቦካሳውን ጉንፋ ገመይሳኒቲን ሚዲያቺ በረኩደ ሰገል ሰደት ተሚሽን ካኑንዴ ፈመተው ኤረኒ አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ደመቂነ ሰሙ ሐዋሳ ጉድሱፊ ጅጅራማ ሐዋሱማ ፎዴፈኖ ከኑን ጌሳባቻ ቱሬራ ጀረን ሚዲያ ላንድ አገር ሚዲያን ጉድነ ሁንደገሌ ስብየተኮፍ ገይ ኦላና ቀባ ዳበንኪኝ አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ደመቂነ ሰሙ ሐዋሳ ጉድሱፊ ኢጃራም ሐዋሱማ ኦዴፈኖ ከኑን አዴም ሰበርሲ ሱፊ በሸነን ሲሱን ገይሳ ተጣታቱሬራ አመስኩታኑን ሆጀቹረ ተርገማ ሞጋስ መቃሳ ዱራን አዲስ አበባ መገናኛ ብዙዋን ሞጋስ ሳየሩ አማ አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ኤርገበር ኩደሰገል ሰደት ተምሽን ሁንዴፈሜ ካሴ ጅራቶ ተመጋለቲ ቡረከን ጎደቲ ቀቢ የራዲዮ ጋዜጣን ተተምሳሳ ቱሬራ የቴሌቪዥንና የጋዜጣ ይዘቶችን ተደራሽ ሲያደርግ ቆይቷል አዴም ሰጅጅራማ ዘይነቀበሳ በየቲን ይመላጅርቱ ሚዲያ ላይ ሁንዲ ወልቱምሱን ረቲዎቹ አከቀበንስ ዳመኒሩ ሚዲያቺ ሰፊሳ ቁልቁልና ከለቀ ሄድምናፊ ከበጃ ዱዳይሳ ኢጆ ጎደቹን ሆጀቻጅራቹ ኦፖካሳውን ጉንፋን ደበለሳን ዱበተኒሩ ፍጥነት ጥራት ሰፊስ ቁልቁልን ከለቀ ሄዱሚናፊ ከበጀዱዳ ኬኛ ኢጆጎቹን ቴክኖሎጂ ደምች በርባድ ሂደኔ ፍለታማፊ ሰገሌ ኡመታ ከስመስ ርቂቸው መተመጋልቻፊ ቡልቺ ሰመጋልቻ ወልቁንም ሲሱተኤራ ወይተከነስ አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ ዲሞት መጋልቻ ከነንተ አንይረት መድ ኦዴፈኖ ዱርሳተኤ ሆጂሌ ገረገራ ሆጀቹን አከስመስ ካን ኬኛንስተኤ ሚዲያሊ ቢሮረት ዶክመንተሪ ወን ዴመን ሆጀቹን ዳቀበማታው ረተርገማ ተደራሽ እየሆነነ እንገኛለን
Director Olana Abbataita Media Ethiopia Obbo Mohammed Idris Gama Isanitin Mediichi Safisa Guddina Magalcha Walin Tarkanfachu Akkaqabu Ibsaniro Bezi Deraja Ust Media Rasun Reform Adirgo Mediichi Ofarumsun of Jijire Media Magala Finfinne Medalutauf Adims De Majiru Nandin Kisifed Gama Kananis De Gersa Abbataita Media Ethiopia Rayagam Nitasifna Garu Dandichi Terada Finfinnen sirarkaa dira dunyaat giddugala diplomaatotaati. Kanaafis hawaasin diplomaatotaa tajaajila magaalichaa akka haalan argatuuf Addis Media Network bakka odeeffannoo hawaasni kun irraa argachuu qabu ta'uu qaba. Yemerrajaa qo'aatu moo'uu machaal allabatti. Chaanaliin dabalataa Addis Media Network guyyaa har'aa ifoomsee kunis afaanota kanneen akka afaan Oromoo, afaan Tigree, afaan Affaar, afaan Somaalee fi afaan Arabaatiin kan tamsaasu ta'uun eerameera. Dawtoota keenya nu daawwachaa nufaan waan jirtaniif guddaa isin galateeffannaa amma immoo oduu biizinasiitii fi odeeffannoo raagaa liqilleessaa daawwannee walitti haa deebinu. Akam jirtan qabajamtootaa fi daawwattoota Prime Media irraa oduu biizinasii maddeen biyya keessaa fi biyya alaarraa qopheeffannee isin bira keenya oduu isinitti himuun kan isin wajjin turu an Mohammed Ammayyuutiin. Baankii Misoomaa Itoophiyaa qooda fudhattootaaf hubannoo kenneeti jira. Baankichatti hoogganaan distiriktii Gobbaa Obbo Boodanaa Alamaayyoo baankichi tajaajila faayinaansii liizii fi liqiiwwan adda addaa maamiltootaa kennuun guddina dinagdee biyyaa keessatti shoora isaa baachaa jiraachuu dubbatan. Baankichi keessattuu damee dinagdee mootummaan dursi kennameef kanneen akka makaanaayizeeshinii qonnaa, horsiisa beeyladaa, oomisha midhaan zayitii irratti xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu kaasan. Sadarkaa distiriktitti baranaa liqiin biliyoonni 6 kenname keessaa qarshii miliyoonni 65 ijaarsa warshaa zayitiif kennamuu akka fakkeenyaatti. Keenyatti kaasanitti jiru. Hoogganaan baankii misoomaa Itoophiyaa damee Gobbaa Obbo Mohammed Hussein Digga kaayyoo waltajjichaa hojiiwwan baankichi hojjetaa turee fi fuuldurattis hojjetuuf karoorfatee hawaasni beekee akka fayyadamuuf ta'uu kaasanitti jiru. Hirmaattonni marichaas yaada kennaniin kanaan duraa hubannoo waa'ee tajaajila baankichi irratti qaban laafaa ta'uu kaasuun marii har'aatiin hubannoo argataniin baankichatti fayyadamuuf qophaa'uu kaasanitti jiru. Kan gabaasee Bariisaadha. Wallagga lixatti dargaggoota 120 oliif carraan hojii uumamuun ibsame. Godina wallagga lixatti dargaggoota 120 oliif carraan hojii uumamuu waajirri carraa hojii uumuu fi ogummaa gurnichaa ibseeti jira. Godinichatti namoota 116 hojiitti galchuuf karoorfame keessaa dargaggoota 120 gara hojiitti galchuun danda'amu itti gaafatamaa waajirri carraa hojii uumuu fi ogummaa godina wallagga lixaa obbo Daagim Mulugeetaa himaniiti jiru. Rakkoo nageenyaan walqabatee haala barbaadameen hojjetamaa turu. Baatus fedhii hojjetanii jijjiiramuu dargaggoota bu'uura godhachuun hojii dhabeeyyiif carraa hojii bal'aan uumamuu kaasanitti jiru. Deeggarsa faayinaansii walqabatee liqiin qarshii miliyoonni 92 dargaggootaaf kennamus eeranitti jiru. Walitti hidhameessi gabaahaa qarshii biliyoona 1.5 uumamus obbo Daagim dubbatanitti jiru. Kan gabaase FBCdha. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota Prime Media ammoo oduu biizinasii maddeen biyya alaarraa argannetti isin dabarsina nu wajjin turan. Dinagdee UK jalqaba bara 2024 kan tilmaame micaalaa guddatuun himameeti jira. UK'n kufaatii dinagdee keessa turte keessaa baatee ji'oota 3 jalqabaa bara 2024 dinagdeen ishii kan tilmaame micaalaa guddachuun gabaafameeti jira. Gurraan dhalaa fi sadaasa jidduutti dinagdeen biyyattii 57.7 guddachuu waajjirri istaatiksii biyyaalessaa beeksiseeti jira. Lakkoofsi ji'a darbee ba'ee akka mul'isutti guddinni biyyattii 57.6 akka ture tilmaamameeti jira. Duulli filannoo waliigalaa keessatti cimni dinagdee biyyattii jiddu galeessa ta'ee kan ture yoo ta'u waggoota dhiwaasitti guddinni dinagdee biyyattii laafaa dhufuun kan yaadatamudha. Ogeeyyiin dinagdee namoonni siyaasaa fi daldaltoonni baay'een isaanii GDP'n biyyattii dhaabbataadhaan dabaluu akka barbaadan kan himamu yoo ta'u sababiin isas yeroo san booda namoonni baasii guddaa baasu hojiin dabalataa kan uumamu ta'uu fi gibirri dabalataa mootummaaf kan kaffalamuu fi hojjettoonni daballii mindaa fooyyaa kan argatu ta'uunis himameeti jira. Lakkoofsi kurmaanaa jalqabaa waggaa kanaa kan ogeeyyiin dinagdee eegaa turan caalaa fooyyee kan qabu yoo ta'u guddinni dhaabbilee daldalaa kanneen akka warra rifeensa tolchan, baankotaa fi hoteelotaa dachaan dabaluun himameeti jira. Garuu guddinni tajaajilamtootaa fooyya'aa kan jiru yoo ta'u hanga oomishni dabalataa walitti qabamutti kan turu ta'uunis himameeti jira. Sababa fooyya'insa dinagdee kanaan UK'n ji'oota 3 jalqabaa bara kanaa keessatti garee biyyoota dinagdeen isaanii guddatte yookaan G7 keessaa biyyoota dinagdeen ishii saffisaan guddachaa jirtu jechuun dubbatamaatti jirti. Kan gabaase BBCdha.
Dabani Omisha Kope Nike Gurgurtan Isa Gadibu Isatin Aksionin Nike's Gadibuun Himamet Jiram. Ragan Gurgurta Dabaticha Kawaga Hala Jaibatin Akagadibu Kantilmami Yoto Dabani Ufate Sporti Omishu Gudankun Kasara Gaba Isadakabin Dabatichi Yado Investorota Fi Abuti Aksiona Nike Debalat Jiram. Jimata Derbe Gurgurtan Dabaticha Ibantadi Daman Kangadibu Efi Aksionichi Saubakanan Yado Kesakan Sen Yoto Kasarantun Gati Gaba Dabaticha irra dollara biliona di demisadet tuka afurtoko dabamun himamet jiram kamisa darbe dabatichi galin bara bajeta barakumala mafi di demishan dibanta tokkon akagadibuu tintaltoni di nagde fi kanen biro tilmama kanen tijrum dabanni naik gamaisatin qajil famadi nagde hunda ojiro olche rakko isamudate ke sabahuf kantatafatu tahu ipse tijram ragalen jimata darbe behe akabsiti aksionichi dergum tota fi daldal tota ufate sporti gutu europa united kingdom fi america harkise jirachus dubatamat jiram Daldalan Ufata Sporti Britain G Din Mani Ufata Sporti Sajimata Derbe Chofamu Isatin Ibantashan Tukafur Kan Hir Iseoto Puman Germany Emo Ibanta Tokon Gadibuye Tijram Aksionin Adidas Emo Barakanakesa Tiko Olda Balunisa Al Jaziran Gabase Tijram Ega Khabajam Totafi Dawotot Prime Media Raudu Biznesi Maddeen Biya Khisafi Biya Lara Koppe Fanne Isim Baranga Ture Kanafakata Ture Odulem Prime Media Fan Ittifuwo Turti Gari Dautut Kenya mamugar oduwan maddeen ala rarganiti cheena. Ka dimaman parti warra amantali lisu Said Jalil filanno presidentumma Iran sagale tikkan dursa akajiru motumman biyetti ibse. Iran presidentishe bala helikopteran dabdi Ibrahim Rais bakka busuf kan filanno gege sajirtu taun ibsamera. Dimmanni ukalararat Iran bakka buun mari achun kan bekkam Said sagale hagamma lakkaamin harka 42 argachun dursa jiraachun ibsamera sagale namota miliyoona 8 filannicharrat hirmaatanis lakkaamera tilmaamni ammajiru filannich gara marsala maffat deemun ammas jimaata duf kan geggeefamuta asjedamara filanno bu'a hagamma lakkaamin wandinqisisaata era kaadimama reformistif Masud Pezeshkian sagale harka 40 argataniru Pezeshkian oge satajajil bakaksani yalu onneti akkasumas minister fayyata un hojjetaniru kaadimaman kun iran kesat harums addadda fiduf wadas galaniru kaadimaman tok filanno kan arat sagale harkashantam hinargatu tanan ammas irredebin filannich kan geggeefamuta iran kes ummani milon nijatami tok tuqashantan filachu kan dandantaus filanno kan arat tilakopsina mota filatani gadbuadas jedame jira kan gabas bbc da President Putin misailoni nuklara hidatan akkomishaman ajajadabarsan. Russian misailota nuklara kilometer dibashani hanga kumashani furugaggaan omishuf karorfachusi ibsiteti. Moskos sababbi misaila nuklara kan omishuf nageenyaki yatikfachufi jetteti. Hata umale Russian misaila kan biyatamin waranuf akkafayedamtu ifengone jeda ibsigroiter sarra argame. Addunyar biyon misaila nuklara hidatan Amerika fi Russia kofakataan nihimama. Garu walitti dufeeny biyyoota lamaan guyyuma guyyaan hammaataa dufee jira. Keessumaa Ameerikaa fi biyyoon miseensa NATO Ukraineef misaayila fageenya dheeraa furguggaa'u arjoomuuf akkasumas Moskoo akkatti haleeltuuf hayyamaa fi turanii jiru. Moskoon gama isiitiin Awurooppaa fi Ameerikaa haleeluu kan danda'u misaayila fageenya dheeraa furguggaa'u akka hidhattee jirtu ibsuu isii kan yaadatamu jechuun kan gabaase Al Jaziraadha. Dawtot Kenya mamu dabarin kan odu sporti ti odu wan sporti dawane walita debinu. Asha makam jutan hordo tota primary mamu kara odu sporti dabarra odu sporti ti andraja dinyatin nufanatura. Fikir anda rasa kilometer aku dani macam itu pernah jenun borunya demi faham macam hundi faham sahaja gas sedikit memfaku pilih gara-garaan kabajakan juru atau hundi faham sahaja gas sedikit memfasa memfacun boru fikir anda rasa mil kilometer aku dani kangga gifam tam fikir kaum sifir kaum sisa ada bawa ini masalah tekanan rati namun nirdun nirmatan jira misni agama kaiun fikir cakana guma cikalah bicu agutan sedikit memderbani itu pernah fasa ini bekam tika nun kalah bicu jajabisu tahunis era meram debatan atau bagi sorjo
barkuma lamaaf kudha 6 sagantaan galii walitti qabu kan gaggeeffamu yoo ta'u, adoolessa 6 barkuma lamaaf kudha 6 ammoo taphataan garee biyyaalessa Poorchugaalii fi taphataan Manchester United kan ture Luis Nanin sirna kabaja hundeeffama kilabichaa irratti argamuuf gara Itoophiyaa akka seenu seerameera. Adoolessa 7 barkuma lamaaf kudha 6 Machaal kilaba Ispoortii Gwaandaa kiitaaraa waliin tapha michoomaa akka taphatu eeramu ragaan raayyaa ittisa biyyaa irraa arganne ni mul'isa. Kilabiin Ispoortii Machaal bara 1936 kan hundeeffame yoo ta'u, kubbaa miilaa fi atileetiksii dabalatee dameewwan ispoortii garaagaraan ispoortistoota bebbeekamoo fi gahumsa qaban horachuu kan danda'e ta'uun seerameera. Taphoonni Premier League Itoophiyaa torbee 29ffaan hawaasaatti gaggeeffamaa jira. Murkiin Premier League Itoophiyaa bara kanaan guyyaa boruutis itti fufuun kan gaggeeffamu yoo ta'u, boroo waarii booda sa'a 9 irratti kilabiin bulchiinsa magaalaa Adaamaa waggaa 8ffaa isaa kabajaa kan jiru Machaaloliin kan taphatu yoo ta'u, sa'a 12 irratti ammoo Shaashamanneen dursaa liigichaa kan ta'e kilaba Baankii Daldala Itoophiyaa waliin kan taphatu ta'a. Premier Leagichaan Baankiin Daldala Itoophiyaa qabxii 58 yoo dursu, Machaal qabxii 57 sadarkaa 2ffaa irratti argama. Taphoonni Mo'anii Darbuu waancaa Awurooppaa har'a galgalanii eegalam. Taphoonni Mo'anii Darbuu kun tapha har'a galgala sa'aa 1 irraa eegalee taphatamuun taphoota lamas ni keessummeessa. Taphoota Mo'anii Darbuu waancaa Awurooppaa 17ffaa har'a eegalu kun halkan sa'aa 4 irraa jalqabee qopheessituu waancichaa Jarman Falmin Deermaak waliin taasistus si'oominaan eegama. Jarman taphicha injifachuun taphannu isa xumuraaf darbuu akka dandeessu xiinxaltoonni xiinxala isaanii ka'aniiru. Taphoonni nuusa xumuraaf darbuun taasifamu kun har'a eegaluun haga qibxataattis ni taphatama. Taphoonni injifatanii darbuu waancaa Awurooppaa 17ffaa kun wixeetas kan itti dhufu yoo ta'u, Poorchugaal Slooveeniyaa waliin galgala sa'aa 1 irraatti kan taphattu taati. Tapha biraatiin galgala sa'aa 4 irratti Faransaay fi Beeljiyeem murkiin taasisanis si'oominaan eegamaa jira. Taphoonni Mo'anii Darbuu waancaa Awurooppaa 17ffaa kun kibxatas kan adeemsifamu yoo ta'u, Roomaaniyaa Neezerlaand waliin galgala sa'aa 1 irratti ni taphatti. Gareen biyyaalessa Oostiriyaa ammoo galgala sa'aa 4 irraatti garee biyyoolessa Turkii waliin morkii isaanii kan taasisan ta'a. Xumurarrattis gareen biyyaalessa Joorjiyaadhaaf badhaasni doolaara miiliyoona 20 kan qophaa'e ta'uun ibsame. Yeroo jalqabaaf waancaa Awurooppaatti darbuun haga taphaa Mo'anii Darbuutti ce'utti kan gahan gareen biyyaalessa Joorjiyaa gahumsa gaarii agarsiisuun dinqisiifannaa guddaas argatanii jiru. Hunda walitti ammoo tapha gulaalli waancaa Awurooppaa akkasuma tapha ramaddiin ishee lamaan walitti aansite kan injifatte gareen urjiiwwan Poorchugaal injifachuun qabxii darbiinsa argachuun ishee ni yaadatama. Haaluma kanaan garee biyyaalessaa kanaaf badhaasatu mala kan jedhan muummeen ministeera Joorjiyaa duraanii fi tujaarri amma Buduziinaa Ivaan Zaafichiliiniin badhaasa doolaara miiliyoona 10 qopheessu isaan ibsaniiru. Tapha Mo'anii Darbuu kana Ispeen injifachuun gara 8 keessaa kan galan yoo ta'e ammoo badhaasni gara doolaara miiliyoona 20 akka wal guddatus waadaa galaniiru. Joorjiyaan dilbata boruu tapha ramaddii hunda injifachuun gara murkii Mo'anii Darbuutti kan galte Ispeen waliin galgala sa'a 4 irratti kan morkatu ta'a. Egaa hordoftoota piraayimii liigii ispoortii ammaaf qabanneedhaan isaanuma kanaa kan turan oduu kana asirratti immoo darajaa addunyaa isin faana tureera. Nagaatti. Daawwattoota keenya oduuwwan piraayim miidiyaa irraa yeroo kanaaf isin qaqqabaa turan kanneen fakkaatu ture sagantaawwan keenyatti fufuu isaa waliin yeroo gaarii.